الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. كن تفسير سورة الإنسان. Rabbiin waa warra jannataatiin badhaase, ka isaan badhaadhanii ittiin gammadanii qanani'an guyyaa qiyaamaa sanniin Rabbiin keenna irraa haasa'u jiraa jechu. Waa takka kan aduun isaan hin gubne, kan qorri hamaan hin jirre, gaaddisaan gad dhihaatee qabbaneesse fi tolaaf wanni isaan guuratan firaafireen achumatti itti dhufti, ka ciisullee, taa'ullee, dhaabbatullee. San qofaa miti. Warri isaan tajaajilu meeshaa adda addaa ka keessatti waa dhugan, ka meetarraa tolfame, kubbaayyalee adda addaa, kan burcuqqoo, kan bareedin isaatu addaa, ka waan dhugaatii keessan achi arguu danda'an, akkasumallee ammoo farshoo ajaa'ibaa tana, farshoo zanjabiila laga salsabiila irraa isaanii makame kana faa dhugan, waan akkasii argatu. ويطوف عليهم ammas ويطوف ni naannawa عليهم isaanirra ولدان joollonni مخلدون tursiifamoo tayan, joollen hin dulloomne kam akkasi jiran santu isaanirra naannawee isaan tajaajila. إذا رأيتهم إذا hogga رأيتهم isaan argite حسبتهم isaan yaadde لؤلؤا faaya منثورا bittinneeffamaa tahutti. Yoo atin achi ilaaltu baay'inna isaanii, miidhaga isaanii, bareedumi isaanii faaya olii gadi faca'ee bakka bakkarraa cululuqee calaqqisu bareedu san fakkaatanii je'a. ويطوف ni naannawa عليهم isaanirra, warra jannataatirra eenyutu naannawa? Maaltu naannawa? ولدان joollonni مخلدون tursiifamoo tayan, مخلدون tursiifamoo tayan, kan hin dulloomne jechu. غلمان joollee lafaa dhuftuu qeerroo للخدمة tajaajilaaf qophoofte دائمون turoo kan tayan على حالهم akkaatuma isaanii irratti. ولدان مخلدون jechuun غلمان darga ijoollee qeerrota xixiqqoo lafaa dhufaa jirtu, dargaggoota للخدمة tajaajilaaf qophooytuu taate, ammoo hoo دائمون turoo kan tayan على حالهم akkaatuma isaanii irratti, tan hin dulloomne jechuu bar. Ijoollee akkasiittu isaanirra naannawee isaan tajaajilaa jechu. ويطوف ni naannawa عليهم isaanirra ولدان joolleen مخلدون tursiifamoo tayan. إذا رأيتهم إذا hogga رأيتهم isaan argite حسبتهم isaan yaadde حسبتهم isaan seete. Akkana jechuun hin yaadda jechuu bar. حسبتهم isaan yaadda لؤلؤا faaya منثورا bittinneeffamaa ta'utti, لؤلؤا faaya منثورا. facaafamaa tahutti akkas tahuu argita. Wa'idhaa ra'ayta Wa'idhaa hogga ra'ayta argite samma achi waan achii san yoo argite jechuu bar. Wa'idhaa hogga ra'ayta argite samma achi ra'ayta na'iimaa. Ra'ayta argite na'iiman qananii fi wa mulkan mootummaa kabiiran guddaa akkana duuba. Wa'idhaa hogga ra'ayta argite samma achi yookaan wa'idhaa hogga ra'ayta argite bibasarika ija teetiin samma achi ra'ayta argite na'iiman qanani'ii fi wa mulkan mootummaa kabiiran guddaa. Jannanni waan ajaa'ibaati yaa jamaa. Mootummaa jechuun ammoo akka ittiin hubannu namootaan jenna. Mootummaan keenya faa jenna. Mootummaan keenya jechuun sila hojii san mootomuu santu mootummaa malee ka mootome ammoo mootii jedhama. Silaan mootiin keenya jenna malee mootummaan keenya hin jennu. Amma fakkeenyaaf mootummaan keenya mootummaan naannoo Oromiyaa hin jennu. Mootiin naannoo Oromiyaa jechuu wayya sila. Mootummaa Itoophiyaa hin jedhan silaa mootii Itoophiyaa sirriin akkas. Mootummaan bulchiinsa isaan goonfatan kanatu mootummaa jedhama. Namni mootiin sun ammoo mootii jedhama. Akkasii bar. Waa hedduu afaan akka tokko hojii jijjiirani maal beekan. Amma dhiifama waan ulfaadha waan hayyamamaa taataniif jedhan hayyamamaa taataniif. Nama tokkoon si wajjin haasofnaa si wajjin mari'annaa nuu hayyamtuu jedhanii fakkeennaaf. Ee rakkoo hin qabuu jedhan. Ulfaadha hayyamamaa taatanii jedhan illaa hayyamamaa miti inni hayyamaadha malee. Hayyamamaa wajjin haasa'uu santu hayyamamaadha. Wajjin haasa'uu almuqaabala walitti dhufeenya godhuu wal arguu santu hayyamamaadha. Inni san ammoo hayyamaadha. Ummanni maal jedha ammoo dhiifama hayyamamaa taatanii jedhanii beektu. Maadrii afaan Oromoo kana eessan ummanni dhufee jajallisaa na dhibe beekta. Amma mulkan kabiiraa mootummaa guddaa innaan amma si yookaan wannaa seetanii mootii guddaa wayii bulchiinsa waan nama guddaa wayii seetu. Mootummaa jechuun wanni isaan argatanii irratti mooyaman san waan guddaa ta'uu argite jechuudha. Akkasitti hubadhaa jechaaf jedhee ayyee. Rasuulli sallallahu alayhi wasallam irra xiqqaa warra jannataa ka waan xiqqoo argatu nama aakhira haga maasiyaa isaa yakka isaa ibiddaan gubatee Rabbiin keessaa baasuu jedhan. Eegasii Rabbiin keenna deemii jannata seenii jedhan. Idhab fadkhulil janna. Idhab deemiti fadkhulil janna jannata seenii isaan jedha Rabbiin jedhan. Eeganni ibidda keessaa bahe. Miskiin. Achi deemee waan achi ga'u jannanni guutuu itti fakkaatti jedhe. Jannanni guutamtee bakkeenuu hin jirtuu itti fakkaatti. Yukhayyalu ilayhi annahaa mal'aa. Jannanni guutamtee seetuma deebi'a duub bakkeenuu hin jirtuu jedhee deebi'a. Fayarji'u deebi'eeti fayaquulu je'a yaa Rabbi wajadtuhaa mal'aa. Yaa Rabbi guutuu ta'uu argee waa takka bakkeenuu hin jirtuu Rabbiin je'a. فيقول الله عز وجل له اذهب فادخل الجنة deemi jannata seenii je'an Rabbiin. Ammalleen deema. فيأتيها فيخيل إليه أنها ملأى. Achi dhaqee wanni akkana jedhu guutamte itti fakkaatti. Achi ammallee deebi. Ey Rabbi, yaa Rabbii kiyya wajadtuhaa mal'aa guutuu ta'uu arge bakkeen takka hin jirtuu je'an. فيقول الله له Rabbiin isaan je'e ammas idhab deem fadkhulil janna. Jannata seen jaan Rabbiin ammas. Hin deema duuba yoo inni achi dhaqu fayyukhayyalu ilayhi annahaa mal'aa guutamtuu itti fakkaatti ammas. Waan Rabbiin je'u yaa Rabbi ataskharu bii isin yaa Rabbii kiyyawoo qishnaa natti gootaa natti taphattaa yaa Rabbi wa antal malik ati malika mootii ta'aa yaa Rabbi nat taphattaa je'a je'e. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam wayta waan san jedhe in kofle. Maal jennaan namtichatu ataskharu bii si yaa Rabbi kiyya na xiqqeessita na taphatta aw tadhaku bii natti kolfitee na taphatta wa anta almalik ati mootii rabbal aalamiina. Namni hadiisa odeesse waan jedhe ergamaa Rabbii alayhi salaatu wassalaam falaqad ra'aytu rasuula Allaahi sallallahu alayhi wasallama ضحك حتى بدت نواجذه. Rasuula alayhi salaatu wassalaam Namichoo sani kolfe haga kuunoo bareedinni qarriffaa isaanii mul'atu. Akkasi kolfee je'an duuba. Rabbiin eegasii deemii je'an deemitii seeni bakkeen hin jirti haga addunya'aa 10 sii kennee haga mootii addunyaa 10 sii kenne san qofaa miti Wa inna laka mithla ashrati amthaali dunyaa fakkii addunyaa 10 sii kennee deem. San qofaa miti. Waan feete siif jiraa je'an je'an Rabbi. Waan ijjitee feete, waan qalbiin waan hawwite argattaa deemii je'an je'an. Yaa Rabbi jaaladhee jedha fayaquulu Rabbiin jedhaan waan ati feetes siif jira waan ati yaaddes siif jira ifirraa deemii je'an mashtahat nafsuk waladhat aynuk waan ijji tee ittiin gammaddu siif jira waan qalbiin tee hawwitu siif jira deemii je'an Rabbiin. Irraa gadii warra jannataatu akkasii warra kaan maal hayya waan ajaa'ibaati. Kanaafuu duuba wa'idhaa hogga ra'ayta argite thamma achi ra'ayta argite na'iiman qanani'ii fi wa mulkan mootummaa kabiiran guddaa ta'e. Way san qofaa. Ay idhaa ramaqta yoo mildhatte achi laaltee argite maa ahlul jannati alayhi waan warri jannataa gubbaa jiru minan na'iimil kaamili qananii guutuu irraa yoo argite ra'ayta argite na'iiman qanani'ii fi wa mulkan mootii kabiiran guddaa ta'e fatajidu alwaahida minhum isaanirraa nama tokkooyyuu ni garta indahu ka isa bira jiru isa biratti wal geette min alqusuuri bakkeelee bashannanaa gamoo adda addaa, wal masaakini, manneen qubsuma adda addaa, wal ghurafil muzayyana, akkasumallee kutaalee midhaayfamtuu al muzakhrafa, tolfamtuu bareechifamtuu, maa laa yudrikuhu al wasf, waan himuudhaan itti irra gahuu hin dandeenne argita. Waladayhi isa bira min albasaatiini ashaakiltiiwwanirraa azzaahirati babbareedduurraa wathimaari daaniya firiilee itti dhihaaturra walfawaakihi alladhiidha asheetawwan alladhiidhati mi'ooyturraa wal anhaaril jaariya laggeen yaaturraa wal riyaadil mu'jiba caffeelee nama jaalachiifturraa waxxuyuuril muxriba. Simbirroota olii gadi barartii nama gammachiisturra maa ya'khudhu bilquluubi waan qalbii namaa hawatu jira. Wa yufrihu nufuus wa yufrihu nufuus waan lubbuulee gammachiisu jira. Kana argita. Wa indahu mina zawjaat wa indahu isa bira mina zawjaati dubartootarraa niitiiwwan isaatirraa allaatii hunna fi gaayatil husni isii bareedinni isi'ii isa xumura bareedina daangaa hin qabne wal ihsaani miidhaga daangaa hin qabne aljaami'aati kan walitti qabattuu taate dubartoonni sun lijamaali zaahiri bareedina gubba'aati fi walbaaxini kan keessaa alkhayyiraati alhisaan filatamtuu babbareedduu addaa maa yamla'u alqalba waan qalbii guutu argita suruuran gammachuu fi waladhatan mi'aa hawwii wa hubuuran qalbii baldhatuu way san qofaa duuba wa hawlahu min alwildaan isa moggaa joollee isa tajaajilturra almukhalladiina kan dulloomne kan akkasuma turoo tahan wal khadam tajaajiltoota al-mu'abbadiina akkasumatti yoomillee akkasuma turoo tahan maa bihi tahsulu raaha waan isaani gammachuu raahan ittiin argamtu waxxum'aniina tasgabbiin ittiin argamtu watatimmu kan guutamtu ladhatul ayshi mi'aan jiruudha. Waan ajaa'ibaa kanneen argitaa jechu. Yaana maal jennee himna kitaabni irraa haasa'u jira. Allahu akbar. Kanaafuu wa idhaa ra'ayta wa idhaa hoggaa ra'ayta argite akkana jedha duuba Rabbiin keenya. Wa idhaa hoggaa ra'ayta argite thamma achi ra'ayta argite na'iiman qanani'ii fi wa mulkan mootummaa kabiiran guddaa ta'e. Waan akkasii argitaa jechuun waan ajaa'iba. Way san qofaa duuba caaliyahum haala qaama isaanii dirra isaanii irra wanni isaan uffatan caaliyahum fawqahum isaan gubbaa Thiyaabu uffata yookaa wayaa sundusin hariira qaldhaattu jira. Sundusin hariira qaldhaadha. Wanni isaan uffatan. Caaliyahum jechuun fawqahum qaama isaanii gubbaa isaan gubbaa thiyaabu wayaalee sundusin sundusaattu jira. Sundusi wanni je'amu alhariiru raqiiqu hariira laafa santu jiraa je'e. Khudrun magariisa kana jiraa je'e. Namni keenna kanaafuu ijoollee durbaa sundusaa jedhee waama. Hariira qal'oo bareedduu jechuudha dubbiin keessa akkas jechuu bar. Duuba caaliyahum haala isaan gubbatti taateen siyaabu wayaan uffanni sundusin hariira qaldhaarraa ta'e. Hariirri sun bifti isaa khudurun magariisa kan ta'e. Uffanni sunniin uffanni sun khudrun magarroolee kan taate magariisa. Waan magariisan akhdar jedhaniin akhdar tokkocha yoo taate akhdar magarroo jecha. Khudrun jechuun magarroowwan jechu. Magariisa hedduun khudrun tokkochi hoo akhdar hedduun hoo khudrun magarroolee jechu. Ta akkasiitu qaama isaanii gubbatti jira. Wa istabraqo ammallee wanni isaan gubba'aan uffatan ka qaama isaanii gubbaa jiru. Wa istabraqo uffata hariiraa furdaadha. Alhariiru alghaliidhu, hariira, alghaliidhu, yabbuu. San gubba'aan uffatan bareeda, kun ammoo waan isaan gubba'aan uffatan. Uffanni isaan uffatan ka gara keessaa alhariiru raqiiqu, hariira laafa ka gara qaamatti aanu. Kan gara gubbaatiin mul'atu hoo al-istabraq, hariira furdaadha. Waan akkasiiti. Caaliyahum haala isaanirraa muldhattuun, isaanirraa argamtuun, thiyaabu wayaan, uffanni, sundusin hariira qaldhaadhaa, khudrun magarroolee kan taate hariirri qaldhaan sun akkasumallee wa istabraq isaan gubbaa haala jiruuni istabraq hariirri, istabraq hariirri furdaan kan gara isaan gara gubbaatiin kan isaan uffatan. Wa isan qofa, wa hulluu faayeffaman, ni faayaman, asaawira. Asaawira jechuun waan harkatti kaayatan, waan akkasii, waan girja, girjoolee jechu. Asaawira girjoolee, waan amma hedduu warri biyya Arabaatiin shalaawiyaa je'aniin san, shalaawiyaa waan je'amu san jechu, kan akka butichaa yookaa harkatti gadi kaayatan, shalaawiyaa akkasi. Waxulluu ni faayeffaman, maali? Asaawira gumeewwan, gumeewwan, gumee harkatti gadi kaayatan yookaa girjoolee, girja waan je'amu ka naannoo garitti saniin faayeffamanii je'a. Waxulluu faayeffamani asaawira girjoolee yookaa ammoo gumeelee min fiddatin meetarraa taate saniin faayeffaman. Wasaqaahum isaan obaase rabbuhum gooytan isaanii sharaaban dhugaatii xahuuran qulqulleeffamaa kan mataa isaatii qulqullu'uu yookaa ammoo qulqulleessaa je'aniin. Wasaqaahum isaan obaase Rabbuhum Gooytan isaanii sharaaban dhugaatii xahuuran qulqulluu taate, xahuuran qulqulleessaa taate, qulqulleessaa tahe. Aaliyahum haala isaan gubbaa jirtuun thiyaabu sundusin thiyaabu wayaaleen, Uffanni sundusin hariira qaldha'aa, khudrun magarroolee kan taate uffanni sun, wa istabraqun akkasumallee kan haala isaan gubbaa jirtuun istabraq hariirri furdaan, wa hulluu faayeffaman asaawira shalaawiyoota yookaa ammoo girjoota, gumeelee, min fiddatin meetarraa taate, karaa biraatiin ammoo warqiirraa kan taate jechuun zahabarraa, ziqaya akkasiillee faayeffaman. Wasaqaahum waxulluu faayaman asaawira girjoota, asaawira gumeelee, min fiddatin meetarraa taate. Wasaqaahum isaan obaase Rabbuhum Gooytan isaanii sharaaban dhugaatii xahuuran qulqullaahaa kan mataa isaatii qulqullu'u. Takkaa'uu ammoo xahuuran jechuun qulqulleessaa jechu, kan waan garaa isaanii keessaa isaan qulqulleessu kan akkasii uffatuu jedha. Kan akkasii, dhiifama, ka akkasii Rabbiin isaanii isaan. Obaasee ji'a. Isaan obaasaa jechuu bar. Laali. Warri jannataa yoo nyaatee dhugellee yaa jamaa. Namni wayita mana ijaarratu. Manallee ijaarratee maashaa Allahu. Eegasii kun hammaam jehee shintibeetii jehee mana fincaan jehee tolfataa beeyta. Maarree nyaatee dhuynaan gaa akkasi. Nyaatee dhuynaani laazim hajaa bahuu deema. Fincaahuu deema. Ammoo aakhira akkasii mitii jedhan ka jannata. Subhaanallah, wanni isaan nyaatanii dhugan huurkaa ta'aa jedha. Huurkaa urgaawu. Dafka yookaan dayfa urgaawu. Akkasii ta'ee qaama isaanii dayfi irraan bayaa jedhan. Sanumaan malee amma akkasii yoo nyaatanii quufan mana fincaan maalii deeman kanaa miti. Maal jennaan Rabbiin dhugaatii qulqulluu akkanaa isaan obaase. Sharaaban dhugaatii xahuuran jechuun qulqullaaha mataa isaatii qulqullu. Ammas xahuuran jechuun bismillah kan qulqulleessaa ta'ee jechuun waan garaa isaanii keessa. Yaa Rabbi nu obaase. Allahumma yaa Rabbii keenya nullee obboleeyyan teennallee shanyii teenna zurriyyaa teennallee haadha abbaa teenna hunda yaa Rabbi waan kanaan isaan qananiis yaa Rabbal aalamiin. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.